Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii. Ashama, harka fuune, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nullee nagaa keenya siifan wajjiniin. Kophaa keenya hin jirra amma. Sa'aatii meeqa? Sa'aatii meeqa? 1. 1 ta'ee jira. Namni tokko namni nu bira jiru hin jiru. Anaaf siifan qofa dachaa. Kanaaf mataan naa jedhee tana laa siifaniidha akkattiin nama. Bareessinee siifan. Bareessitan. Viidiyoo kana like nuu godhaame. Bareenne. Hara bareede. Jirtu waliin nagaa gaafa daf daf. Haay, akkam jirtu hordoftooti Alamtuun? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii isiniin jenne keenya. Jirtu isiniin jettee jirti simboonii. Ol jedhi mee xiqqoo ishii ol jedhi, ol jedhi. Dadhabe. Ol jedhi. Badee asii kaawula jibbis. Siin dabala, kunoo kunoo ol siqee akkasitti. Innaa omtuu mana hin jiru, har'aanaa fi simboo qofatu mana keessa kophaa keenya jirra jechaadha. Fataa inni. Hataa inni kun ilaala, mataa dhaatii jirra. Hin bareedee, hin bareedee. Mataadha hin beeku bara. La hin irraanfanne garuu qofa nan dha'a ture jechaadha. Garuu baqaqsaanii hin irraanfadhe natti fakkaata. Baqasaa waan godhe sinti muu jalaa fuudhan, si fuudhan jalaa. Jalaa fuune, lakkii, gubbaarraa hin fuudhe. Moo si fuudhan kasin. Asii Eemaa. fuutu. Silaa lola bakka kana. Ahaa, isa asii olennaa kaasiin gadee miti. Maarra argeeramu. Dhugaa asii olee dhoktan jechuudha. Mataa ishee erga addatte amma hammamii? Waggaa 2f deema mataa ishee erga addatte. Innaa dheerateefi jira jechaadha. Maan jedhu mataa ishee kiyyatti hin baane akkoo mataa ishee lullu ishee bareeddudha jechaadha. Ishuma kunoo akkana ol gochaa oolte. Miiccitii, ol qabdii, gadi qabdii. Wanti ishiin hin goone hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf jecha garuu odoo abbaan manaa keenya nu arge nun lola, as taa'ee mataa dha'u, mataa ishiitu narca'uun dha'a malee jechaadha. Maaliif halkanii bokkaan baay'ee roobaa, mana barumsaa dhaqxe waan ta'eef ishiin immoo jechaadha. Inni akkasinin jennaa, hordoftoota keenya, baay'ee sin jaallannu, baay'ee sin kabajnu. Maanni taacini nama kunoo maal sitti nammee? Ilaala kuttu cinii takkitti takkan keessaa arge. Maanta cinii maa godhatte? Ni miiccatta hoo? Esiifan otoo miiccattuu bakka cinii godhattee jecha odoo miiccattuu otoo dhahattuu ilaanne qunxuutti maana himtaadha. Dargaggeettii taateeti maal taana sitti nama. Ilaa kun addaan hin bawasiin hin filamu. Fuulduraa fi duuba malee hin dibdu ati siriitti. Fuulduraa fi duuba malee hin dibdu sin ba'a. Ittaasa kabade. Ittaasa haaraa. Qabi, qabi. Bara jechaadha. Mataa dha'uu bara. Bara aks. Isayyuu na dhukkubsiteette. Dhugaan immoo nama dhukkubsu garuu miti. Ishiin immoo na dhukkubsiteette. Haadha fi nama dhukkubsiti. Dhiigatu nama dhukkubsadha, waan biraa miti. Badaan beeku joo garuu jechaan akkasitti irratti caccabu, mataa ishiirra hin caccabu iyyuudha garuu luushidha. Yoo immoo akkatti qaqqaban bareedachaadha, akkatti yoodhaan. Mataan immoo shaf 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 hin godha. Akkana kinoo isiifanii kiyyaa mataa ishii dhahatii jiraa fi galgalaan taa'ee maaliif hin teessee dhoofta kaa yoona saalonii yoo jettan immoo mataa ishiin harca'u. Lammaffaa immoo humtuun nu bira hin jiru, kanatti mataa kana dha'uu dhanne malee silaayyuu hin dhoofnu jechaadha. Nu gogu. Hin lolu. Lammaffaa ani dubartii mataa manatti filattu iyyuu hin jaalladhu akka kootti jechaadha. Sababi isaa sirrii miti, waan mana keessa harcaa waan ta'eef sirrii miti jechaadha. Ani immoo garuu laala ifilaan jiru akkasumatti hin gadi qabaaf. Kotta gasii qaba miti isin ba'a. Akkanumattaan eenyu gochaa fi gadi qabaafii jira. Isa yoo isin gadee hin dhahadhu jettee maal hin dhahanne isin gadee? Ani jaartii miti. Jaartii miti. Jaartiin maal gooti? Asuma gadee dhaatti. Asiin gadee dhaatti. Guyyaa tokko tokko sallee isiin gadee yoo dhaatte hiikuu qorichaa maal hin bareeda dhugaa. Jaartii. Jaartii qofa dhaata. Ara hin jedhamu. Ani akkanaa abadan dhaadhee hin beeku. Kan akkana isii dha'uu kanamu. Dhaadhee hin beeku. Kana meeqatti baasu asii. Bar asiin qaqallaadha, asii ilaa asii furfuddaa, asiin immoo laa qaqallaa. Wuy! Tokko, lama, sadii fi. Ilaa Simboo, viidiyoo waraabnaa siin jennaan ijoolli dura naannootti bokoktee siin jettee teessi. Ani waan jedhe sitti himu, viidiyoo waraabnaa na waraabduu jedheen, faashina tokko na dha'ennaan na didde. Maal silaa faashinni halkanina faashina taa'ee dha'amoo? Ammayyuu bokokaan jira, natti hin dubbatina. Bokokaa faashina halkaniin na'u guyyaadha malee odoo ta'e iyyuu. Guyyaa halkan qabaa? Ee bade, halkan akkamittiin taa'ee ta'u faashinadha. Aartee jarana bokokteen akkasiin jiru. Ilaa kana mataa akka filtetti akka miicitetti jira. Firiizii marte koo adooba fidaree akka wattanii qabi. Aha, nan qabaa. Innaa akkas isiniin jedha. Natti waan aarteef hin beeku, maal maal natti aarta garuu. Faashina na dha'e siin gadi dha'uu qabda. Hin beeku kaa. Akkas jallisennaan jallisuu qabda. Akkana qat godhachaa kan gochuu qabda. Qoy, irratti dargee qat godhee Yookiin immoo akkana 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 hoggaa godhe siin jedhe gochuu qabda. Waan ani jedhe tokko gochuun. Ahaa, dirqama akka ati jettetti qofa mataadha. Ee, akka akka abbaa filate. Araan immoo hin beeku, kan argine yoo akkamittiin aareen. Akkasitti dha'uu qabdu gaa. Boruufuu ijoollee keessan laalaa ka ijoollee warri biyya Arabaa teessanii too dubara manaa qabdan gaafa itti galtan jechaadha. Akkanumatti guggubattanii ciincoftu. Machiinchawure. Wajjumaan guggubatu gaa. As qabii, achi qabii, as qabii, achi na qabii, achi na geessaa, carqii naa biti. Eeshi. Qophaa. Yoon goone foo. Hunganiif immoo dhala isaaniiti akkamitti gochuu didu? Ara yoo dadhaban odaa qabu moo? Haa. Dhala keessan irratti nan dadhabaan hin jiru. Akkas immoo akkanaa. Ofii irratti. Kinooti fixuutti jirra, finnee jirra, siifan gadi jedhi, gadi jedhi, gadi jedhi. Kunoolaa bareesseefiin jira, eegga na dhukkubsita itti baay'ee na dhukkubsita uweetti, ani garuu shaf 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 shafiin godhaa jira, baay'ee hin dhukkubsu jechaadha. Nama dhukkubsita. Aaras hin dhukkubsu, akkas isin hin jenna, waan nu dhaggeeffattaniif gadi jedhi, gadi jedhi, gadi jedhi. Guddaa galatoomaa. Ee, maal godhaa? Guddaa galatoo. Kinoo fixuun. Fixanne, fixanne. Wayinee sinin jedha, baay'ee love you sinin jedha. Amma kanan ka'e biyya muluun balleessa ka. Akkam isa maalitiin? Bari, beemte. Ciao, yeroo Ciao, gaarii. Bye.